Otoo agartee maal godhan? Hiyyummaa keessan dhiisee waan qabu hundumaa isin dirreedhaaf jira. Dhugaama. Haa gaafa jennu dhiistee ishii dhuma duukaa buufi. Hin ooluuf. Meetii koo. Kana booda beekaa fi meetii gidduudhaa ba'uun qaban. Maaliif? Meetii! Udah mana kena trip. Dia kemana? Easy. Hello coach. Lafa gaaffichaatti dafee bargootu. Deebi. Okay. Kanaaf booddee beekaa akka ijaan agarsiisu barbaadu. Ani boojjuma kee arguu barbaadu. Ani irraa maal barbaadu?
Yeemiiftu? Oo. Gootii hojii walmaan akka biree? Mooyaa miti. Jaalalli yommuu kadhabsisuuf baraan ta'e hin beeku. Maal abbabba wanti ta'e? Isa gaafa duraa suntuu na yaadachaa jira. Isa gaafa jalqabaa yookaan hatee baqqaatutti dhufeessu. Dubbiin keessa biilaa amma akka sibiilaa jaba. Olmaan biiftuu waliin hiikam ture. Amman bareeda. Maaltu badeera? Ani yaadni koo faayidaa fi guyyaa nama sanaa. Atarrallee yaada kee waa'ee faayidaa ishee kanarraati hin kaasnu jechuudha. Ati garuu otoo na dhiistee si waa'ee. Beekaa asitti mana turan si dura yoo irraa fagaadhu. Ani ija kee arguun barbaadu. Erga nan barbaanne maaliif naaf ho'aa turte? Yaadu nagaa ta'e. Hello? Dhugaatti garuu amma bareeda. Kana hundumaa kan gochaa jiru guyyoodha.